Abbaan Oromiyaan akka biyyaatti ta'e ijaaramtu jedhee falmu tokko calqaba irratti mootummaa duraan jiru san diigee mootummaa haaraa ijaarrachuutti irra jira jechaadha. Ihaadeeg irratti qabsaa'uufis kanan murteeffadhe hanga sanatti akkuma nama tokkootti malee Ihaadeeg akka sirnaatti isarratti qabsoo yeroo guutuu kennuudhaaf murteeffanneen ture. Fottoqanii biyya Oromiyaa jedhu ijaaruu keessattuu immoo kun abaa wajjin wal qabatee ka'a. Sagantaan ganamaa ka ture Oromiyaa Rippaabilika ijaaruudha. Gaafa sagantaa abaa'oo argu anaaf baay'ee mijataa ta'een arge. Maaliif mijataa ta'e? Hiree murteeffannaa saba Oromoo mirkaneessuudha, dhugeessuudha. Odoo carraan sun argame akka dhaabatitti isin bakka dhaabbattu. Kanaan ani lallaba Oromiyaa Rippaabilikaa akka ijaarratu. Achuma irrattis ammas akkasitti amana. Eeyyeen akkasitti namana. Biyya walabaa ijaarrachuun immoo mirga. No, ani mirgaan qabu hin jenne ani. Oromiyaan hin fottoqa gaafa jedhamu. Oromiyaan fottoqa moo saboota kaantu irraa fottoqa? Jala muree kanan sitti barbaadu mul'ata qabatteeti. Ni danda'ama jetteeti. Irratti wal mari'annee waliin jiraanna kan jedhu wajjin wal fakkaatan natti fakkaate kan dura bilisa taate. Uummanni bal'aan hin barbaadu fi ni barbaadaasa carraan laatameef ilaaluu qaba. Sabaaf sablammii 56 waan wal daangessinuuf hin dhabna pirimisisiin jiru hin jiru. As if sovereignty kee isaan irratti akka waan kufu wayi walabummaa kee inni kun koo kan ta'uu danda'u sammuu hacuucame keessa waan ba'uudha kun kan ta'uu danda'u baay'ee waa'ee Oromiyaa jechi empire Oromiyaatis godhachuu fayyiseen maal galma ga'uudhaaf moo waan muufatteef miseensa taate gaafa mana hidhaa Baardaar sana yakka koo malee waan nagaa dubbadhee araara dubbadhee afaan fincaan barmeeliin guutame duratti magaazana qorqorroon ijaarame tokko keessatti gaafa gatamnu akkam jirtu keessummoota keenya daawwattoota keenya keessummaa qabna keessummaan keenya har'aa Qondaala Abaa'ooti mee isaanumti akka of beeksisan carraa kennineefit san booda kara gaafii keenyatti deemna obbo Battee eenyu jennu mee Battee Urgeessaa Bulaan jedhama akkuma jette Qondaala Adda Bilisummaa Oromooti Qondaala siyaasaa ta'een hojjechaa jira. Kuni qofti gahaa mutika mee duubatti deemnee bara 1983 eessa turte Battee? Ani kan aladhee guddadhe godina Shawaa Bahaa aanaa Dugdaa ganda Baqalee kan jedhamu keessatti aladhee achumatti hanga kutaa 4 baradhee kutaa 5tti magaalaa Maqeettitti fufee 83 barataa kutaa 2 ture. Achuma Baqaleetti jechuudha ganda Baqaleetti 84 immoo kutaa 3 akkas barachaan ture 85 yeroo dhaabne bahee jedhu sana kutaa 5 barataa kutaa 5 ture. Kana maaliif asii kaasee bara 1983 Abaa'oon baay'ee beekamaadha ture keessatti Oromiyaa keessatti. Saniin dura namni baay'een beekuu danda'a keessattuu namni umuriin isaa guddaa ta'e namni siyaasaan dammaqee jiru garuu jiddu kala kana keessatti waa'een Abaa'oo yeroo sanii irra beekame jechuufan. Kanaaf yeroo san immoo Abaa'oo qofa odoon ta'in Abaa'oo wajjin warri beekaman illee namoota gurguddaatu jira. Warreen yeroo san Abaa'oo hoogganaa turan akka carraa ta'ee haa ta'us ogittiin haala adda addaatiin amma Abaa'oo wajjin jiran kana akkamitti ilaaltu? Warri amma keessattuu dargaggeeyyiin warri amma Abaa'oo hoogganaa jirtan kuni kan akkamitti ilaaltu maaltu addaan isin baase keessattuu amma fakkeenyaaf obbo Leencoo fudhachuu dandeenya Dr. Diimaa fudhachuu dandeenya lubbuun isaanii rabbi nama baraaruu Galaasaa Dilboollee yeroo san hoogganaa kan ture warreen kun hunduu baay'een isaanii har'a isin wajjin hin jirani yaadan jechuu kiyya maaliif kuni ta'e kanaaf bara 1983 kaase jechuudha. Ani akkuma dura sii kaase 83 ijoolleen ture. Baay'ee siyaasa nama hubachuu nama danda'u turre garuu akka ijoolleetti dabballeen Abaa'oo walgahii hoggaa godhu uummata hoggaa sochoosu afaan Oromootiin nu dubbisu itti gammadaa turre jechoota keenya tokko tokko hoggaa nu sirreessan inkaawuntarii akkasiitti kanan qabaachaa ture Oromoodha isaanii kan jedhu baay'ee uummanni jaalalaan laalu.
Lammatammoo hangafoonni keenya jiru warreen yeroo sana nu dursanarraa hangafoota piipillee warri ta'an hangafoota keenya maatii keessatti qe'ee keessatti namni yeroo sana kutaa 12 kutaa 9 ol ta'e bal'inaan ABO deeggaraa reediyoo caqasaa gaaddisa jala teenyee hoggaa isaan haasa'an hoggaa isaan wal falman nus akka ijoolleetti hoggaa isaan nu gorsan nageenya turre. Kanarra ka darbe siyaasa bal'aa maalidha ABO'n kaasoo akkamiitiif qabsaa maal yaadama kan jiru bal'inaan hin beeknu. Siyaasatti kanan madaqe yuunivarsiitii galeeti. Yuunivarsiitii gaafan galu akka carraa ijoollee wajjiniin wal qunnamnee hiriiruma irratti afaan Oromoo warra dubbataniin akka doormii tokko gallu faa wal fillee inni sun ijoolleen Oromoo mooraa yuunivarsiitii keessatti immoo ijaaramtee ishiitti bara kamii kuni? 93 jechuudha 93 akka Habashaa waggaa 10 booda gaafa ce'umsa waggaa 10 booda jechaadha bara 1983 tola. Yeroo sana barattoonni yuunivarsiitii gaatis beektaa barattoonni Oromoo tokkummaa wayii qabu turan. Barataa haaraa seenuu waan tokkoon hin gargaaru saayikooloojikaalee barnootaan hin gargaaru kana kanaan immoo doormirra deemanii walitti nu qabu turani. Sagantaa akka anaa dhufu wayitis hin qophaa'a achirrattis wal barraa akkas ta'a warreen waan kana abbummaan geggeessan baay'inaan hoogganoonni barattootaa kun karaa tokkoonis karaa biraatiinis hidhataa ABO warra qaban turani. Achiin booda anis akka carraa ta'ee waggaa 2 booda koree sana keessatti filatamee gara koree mooraa buleetinii machaaftuu lamne qindeessu sana kana keessatti qooda fudhadhee booda baransardiirii jiru sochiin machaaftuu lamaa sun alatee waa'ee Finfinnee asii achi deebisu. 95-96 jechuudha. 94 murtaa'ee 95 sochiin sun baay'ee jabaatee keessumattuu 96 asitti fincilli godhamee yuunivarsiitii adda addaattis ture nu birattis amma tokko ture sana keessa namoonni hidhaman turanii ijoollee hidhamte sanaaf dudubbachuu jalqabne sana keessa koree ta'uun 97 immoo guutummaan guututti bakka bu'aa yookaan dura taa'aa koree sanaa ta'ee 96 booda tajaajileera yeroo sana wal dhabbiin mooraa keessatti barattoota saba biraa wajjin uumamu sanarrattis mootummaa naannoo Oromiyaatiif noontaa naannoo Amaaraa wajjin haasaan goggodhamaa ture. Haasaa sana keessattis yeroo sana Yoosef Rattaa namni jedhamu pirezidaantii naannoo sanaa ture. Gaddoo Andargaachoo kun Yohaannis Bayaaloo kun biiroo waajjira pirezidaantii keessa hojjetu turanii isaanii wajjin qaaman waliin haasaa turre. So barattoonni Oromoo mooraa dhiisanii deemuuf yeroo ta'anitti yeroo san miseensa ABO taateer taate. Strictly yeroo sana kanan ta'e jechuun ni danda'ama. Hamma muuvimentii sana keessa gallu garuu simpataayizaruma turre malee addatti miseensa hin taane garuu sochii sana keessatti nan hidhame achumatti Baardaaritti. Baardaar yuunivarsiitiitti gaafa hidhamu ijoolleen daayireektilii miseensa ta'an dhufanii nu qunnamu turanii waa'ee keenyas dhaabaaf gabaasaa turanii. Dhaabnis karaa tokkos karaa biraatiin nu jajjabeessaa waan deeggaramnu nu gargaaraa ture. Moraalii sanaan gaafa mana hidhaatii baanu daayireektilii maadhee ABO keessatti erguu seenne. Almost ministeera tokko jechuu danda'ama gara ministeera tokkotti yeroo dhiyaatudha. Dhuma ministeera irratti baanee akka barumsa keenyatti deebi'uun taane malee yeroo sana complete dismissal nu kennamee ture. Jechi waggaa tokkoof ogeettiin ministeera tokkoof dubbatti haftee jechaadha. Nuuf eenyu jedhanii complete dismissal nu kennamee ture nurraa haqaniiti akka haaratti sochiin warra qindoominaa sun jabaatee ofe wantoonni nurratti murtaa'ee ture himannaadhaan akka yeroo dheeraa hidhamuu dandeenyutti nutti murtaa'ee ture. Lammatammoo barumsa irraas complete dismissal anaaf hiriyaa koo tokkoof kennamee ture warra kaan waggaa tokko waggaa lama adabamanii turani. Murtiin kun hunduu
riivarsi ta'ee nus barnootatti deebinee torbee lama yeroo hafu gara caamsaa 20 akkasii deebinee fidnee ijoollee wajjiniin akka eebbifamnu taane jechuudha bara sana malee haqamnee turre akka seeratitti sila. Garuu waggaa tokkos duubatti nafnee akkuma sana dura yeroodhuma eegamiin barumsa kee fixxee baatee jechaadha. Sana dura yeroo biraa Yeroo sana dhaanamte moo akkam? Lakkiin dhaanamne an akka carraa dura taa'aan ture ijoollee kana tasgabbeessaan ture. Moo akka itti naqabanis ijoollee hidhamtetu jira fireeshii warri turan amma tokko har'a waajjira muummicha ministeeratitti gorsaa natti fakkaata. Yeroo sana fireeshmaanii ture namni suni fedhii isaa malee. Na dura ani akka tasgabbeessatetti pirezidaantii Juunaddiin jira Oromiyaa irraa daggafee bulaafaa turanii isaan natti bilbilu akka barattoota akkan tasgabbeessutti kanan hojjechaa ture. Ijoolleen humnaan poolisitti yaa'u. Oduma tasgabbeessaa jirtu yookiin immoo oduma qondaalota kana wajjin wal quunnamaa jirtu akkamitti hidhaa galuu dandeesse yoo duraa? Gaariidha. An jalqaba jeequmsi kun hoggaa ka'u ijoolleen tasgabbeesse. Dhukaasni banamee dhukaasa sana ijoolleen akka ijoolleen hin miidhamne. Yeroo sana abaa'oon manneen abaa'oo tasgabbeessuu irratti ergama fudhatammoo. Lakki manni abaa'oon turre siin galle jechuudha. Manni abaa'oon turre yeroo kana maalidha? Akka barataa yuunivarsiitiitti akka sochii barattoota Oromoo qindeessitoota koree saniiti. Koree sanaati ijoolleen na dhageessi. Ijoollee kanaan lakka biyya alagaatti hin duunu waraana hidhatee jirutti akaadhaan hin deemnu jeen ijoollee dura kofee kadhadhee ijoollee tasgabbeessee gamutti galmatti galchee ijoolleen na dhageessee ulfaattuu narraa dhageessee torbee tokkoof waraanni federaalaa mooraa dhuunfatee barnoonni hin jiru. Ijoolleen immoo ooditiriyeemii fuulduratti firaashii keenya naqannee bulaa hanga pirezidaantiin naannoo Oromiyaa dhufee dhimmicha tasgabbeessutti ijoollee tasgabbaasaan ture. Achiin booda pirezidaantichi akka waadaa isaatti hin dhufne bakka itti aanaasaa daggafee bulaa erge. Obbo Daggafeen gaafa dhufan nu dubbisanii ijoolleen baay'ee finciltee turte. Akka koreettittis nuti dubbataa turre ijoolleen duraan mootummaan keenya loluu hin qabnu finciluu hin qabnu jedhan amma walga'iitti hirmaatu dhufan ijoolleen kun immoo kaleessa turte kan jedhu rukuttaa jalqabu. Yeroo kana waci ka'a. Yeroo kana Oromoo gidduutti fiigee dhufeetan dhiisaa jeen amma alagaa gidduutti wal loluun keenya nama kolfaan nu godha mootummaan keenya dhufee jira. Amma Oromoota walitti ka'ee nuun jedha haa galanii dhiisaa jeen ijoolleen haa jettee eegatee jettee jedhanii galchanii gaafa galchan immoo ijoolleen kunis akka waan itti nu yaadaa turre sana nu jalaan faallessine barbaadeera. Chi ooditiriyeemii steejii irratti baheetan dubbadha. Maal je'een dubbadhaa warri duraan wanti kun nuun ilaallatu jettanii mana turtanis har'a yeroo murteessaa irra jirra. Ijoolleen Oromoo Oromummaa isaaniitiin reebamaa jiru biyya hambaa kanatti. Mootummaa Oromiyaatitti gaafii nu dhiyeessinu kana faallessitanii jajuu mootummaa keessaniitiif jecha aantummaa biraa argachuuf jecha hogootan wal gaafachuu jirra. Seenanis isin gaafataa yaada jiruun dubbataa. Batteen kallattii qabsiisaa jira. Actually kallattuma qabsiisaa jira. Ani araarsetani beek. Araarsetani garuu maleen wajjin dhaabbadhaadha faallaa keenya dhaabbatina yoo xiqqaate. Aantummaa agarsiisuuf amma ijoolleen OPDO maaloo hin jenne yeroo sana. Amma mucaan tokko waajjira pirezidaantii jira hin beeka seenaa kana. Nu mootummaadha jee bahee yeroo sana. Garuu xinnuma waggaachisi siqu taaksii keessaa buusanii tuman. Kanuma mootummaadha jee. Mangistiin eenyu koo jennaan yeeta abbaan. Gabaabumatti mana hidhaan galte kanaaf immoo waan. Waltajjiin sun akkuma ta'etti ta'ee gaafa xumuramu maal jedhee bahaa BOFs ibsa kenneera yeroo sana ijoollee muraasatu rakkoo kaasa. Waliin gallee wannoo sana waltajjii. Waltajjii sana irratti kan walii galame asumaan bubbulaa rakkoo keessan nan furaa jedhe. Yoo kana jedhu nu dhiiftee galuuf jettee ijoollee nu dhakaadhaan itti yaatee turte. Kallattiin dhufanii to'annaa jala ooltinaan hin jenne. Mee aqii waajjira poolisiitiif ibsi waa'ee ijoollee hidhamtee kanaa naan jedhanii konkolaataa keessa nu galchanii ijoolleen kana argitu marsitee konkolaataa illee qabnaan
Anumatu gadi bu'ee lakki waa'ee ijoollee hidhamtee dubbattanaan jedhanii dhiisaa nan deebi'aa jeen. Chi eega jettee deemi jedhanii oon achi ga'u qabattoo keekkadhu galanaan jedhanii akkasittan hidhame. For that matter Ihaadeeg irratti qabsaa'uufis kanan murteeffadhe hanga sanatti akkuma nama tokkootti malee Ihaadeeg akka sirnaatti isarratti qabsoo yeroo guutuu kennuudhaaf murteeffanneen ture. Gaafa mana hidhaa Baahir Daar sana yakka koo malee waan nagaa dubbadhee araara dubbadhee afaan fincaan barmeeliin guutame duratti magaazana qorqorroon ijaarame tokko keessatti gaafa gatamnu yeroo jalqabaatiif nan dhaabbadhee yaade sa'aatii tokko olan dhaabbadhe mana sana keessa. Maaliif warri yakka adda addaatiin hidhatame warri qotee bulaan Gojjaam kun mana guutee jira nama 200tu konteenara sana keessa jira. Ammoo namni haaraa dhufe bakka barmeelii fincaan namni itti fincaa'u wanti biraas ol buggaafannis jiraate bakka itti eenyu jiru balbala dur. So newcomeriin yeroo namni haaraan dhufu achi bakkisaa. Achi ciisuun koo dura baay'ee yaade. Sirnichi esseenshaalii sirna hamaa ta'uu yeroo sanarraa nan murteeffadhee sana booda akka carraa namni waraanaa wayii Oromoo ta'ee waraana keessaa hidhame wayii achi jira ture isa qofatu na beekee ol xiqqoo ol na siqsee ofuma addina ciibsee sanaan gaas ministeera tokko gara dhumaatitti seenan duratti siin jee sun hunduu ta'ee gaafa mootummaan eenyu keessa ta'u yeroo sana gaazexarrattis maqaan keenya ba'ee biyo. San booda miseensa taatee jechaadha. Achitti ijoolleen miseensaa achitti dhufanii nu dubbisuu jalqabanii. Gaariidha. Maal jechi sagantaa ABO yeroo san sirriitti laaltee. Sagantaa. Maal galma ga'uudhaaf moo waan muufadheef miseensa taate? Lakki waan muufadheef hin taane bahuufillee carraan tureera gara qabsootti garuu yeroo sana murteessine waa sadii barsiifamtaa maandhetti yoggaa qabamtu dura sagantaa siyaasaa heera dhaabaa fi kaayyoo naamusaa kan jedhamu. Waan sadeen kana bartee eega hubattee akka itti amanteen booda lafee goototaatiin erbuu seentaa santu ta'e. Kaayyoon suni amma kaayyoo sanitti hoggaa dhufnu. Kaayyoon naamusaa jira. Kaayyoon naamusaa jechuun qabsoo naamusa akkamiitiin akkama sakkamuudha. Sagantaan siyaasaa jira. Sagantaan siyaasaa sun na amansiiseera. Heerri ittiin bulamu jira. Heerri sunis naa fudhatameera jetteeti kanneen. Kaayyoo jechiis keessattuu sagantaa siyaasaa wajjin walitti qabnee hoggaa laallu irra caala kaama Oromoo keessatti yeroo adda addaa wanni ka'u tokko jira. Jechi kaayyoo wajjin keessattuu fottoqanii biyya Oromiyaa jedhu ijaaruu keessattuu immoo kun ABO wajjin wal qabatee ka'a. Kan biraa immoo Itoophiyaa keessatti biyya walqixxubbaan bilisummaan fi jastisiin keessatti daraaree biyya akkasii an jedhu kuni darbee Oromoo keessatti wal falmisiisa. Yeroo san gaafa ati miseensa ABO taatu waa'ee kaayyoo kan akkamitti qabattee ilaalte kan wajjin wal qabate keessattuu fottoquu fi Itoophiyaa keessatti biyya dimokiraatawaa ta'e biyya Oromoo mirgisaatti kabajame an jedhu kana akkamitti ilaalte yeroo san? Egaa miseensa ta'uun duras waan siyaasa Oromoo itti dhiyeenyaan numan hordofa. Yuunivarsiitii yoo seentu falmiin Hasan barattoota Oromoo beekta waama siyaasati. Tariisin ogeeyyii fayyaa waan taataniif yeroo baay'ee keessan qo'annaa irratti dabarsitu ta'a nuti garuu baay'ee isaa wal falmiin doormittis alattis ta'u wanti dubbisnus wanti yaannus kanuma ture. Kanaaf amma achi keessa turretti yaada politikaa Oromoo keessa jiru laalatuma guddannes laalatuma turres. Yeroo sanatti immoo addatti waa lamatu deemaa ture qabsoo Oromoo keessumattuu ABO gidduutti. Gareen tokko gareen amma ABO aangoo qabate kun Jaldaawud fa'aa gara 2000 kan yeruma nuyi yuunivarsiitii seenne sana kan aangootti ba'an hayyuu duree ta'ee kan filame jechuudha. Yeroo kana falmiin ka'ee ture. Falmii sana hin dhageenye karaa adda addaatiin. Maalidhaa gareen amma aangoorra jiru kun sagantaa ganamaatirraa maqeera. Sagantaan ganamaa ka ture Oromiyaa Rippaabilika ijaaruudha.
Kanaaf abaa'oon amma asmaraatti hooggannisaa jiru kuni sagantaa kanarraa maqeera, ganeera, erbuu jaallanii nyaateera, ololli jiru deemaa ture. Gareen sun qaama jijjiiramaa transitional authority jedhanii hooggana jiru kanaaf beekamtii kenninu jedhaniit korri biraa hanga godhamee hoogganni waliigalaa uumamutti transitional authority nuyi jedhanii uf mudanii turan. Gareen kun namoota jajjaboo qaama ce'umsaa kan jedhamu obbo Galaasaa fa'aa jedhamu jechaadha. So Galaasaan fa'aa otoo asmaraayyuu hin bahin gabaabumatti warri isaan falmii kana keessa si himuufan akkuma kontekstii isaa hubattuuf gareen kun alarra turaniiru. Namni baay'ee bebbeekamoon akka Ibsaa Guutamaa fa'aa ni barreessu weebsaayitii adda addaa irratti sin arginanus. Isaan kun Oromiyaa Ripaablikaaf bahe qabsoon keenya manaayi kanarraa maquun sagantaa durii diiguudha wanti jedhu. Gara biraatiin immoo kan jalleen cofaan deemu yaanni akka ture waldaa qorannaa fa'aa irrattis dhiyeeffataa turan. Yaanni sun immoo lakkii amma haala amma jiruun Itoophiyaa keessatti gallee heera fudhannee qabsoo hidhannoo kana lagannee federaalizimii amma dhufe kana kan dimokrataa taasisuu qabna. Akki duraan itti deemaa turre sun sirrii miti. Abaa'oon ijjatee of madaaluu qaba, of gamaggamuu qaba. Haalli gaafa Afrikaatti deemaa jiru, haalli biyya keessatti deemaa jiru ka duraarra wayyaadha. Federaalizimiin lafa qabataa jira. Haalli gaafa Afrikaattis jijjiiramaa jira. Waan jiru xiinxalli kun barruu adda addaa irratti hin bahaa ture. Yoo tokko astaayituu eegilleen hojeetti baasaa leenconi. Saayifa Nabalbaal gaazexoota yeroo sana turan irratti hin dhufaa laayibrariis hin dubbisna. Kanaaf falmii kana ni beekna turre. Gaafa sagantaa abaa'oo argu anaaf baay'ee mijataa ta'een arge. Maaliif mijataa ta'e? Mijataa kan ta'e argee kana lamaanuu fixee kana lamaanuu kan araarsuu fi kan bu'uura isaa akkamitti araarsa? Akkamitti araarsaan gaariidha. Inni ganame jedhamu sagantaan amma durii jijjiirame jedhamu kun kan jedhu jechuudha. Sagantichi kun na bira ga'ee ani dubbadhee erbuutti gale kun dubbisee erbuutti gale kun hundeen qabsoo bilisummaa Oromoo farra fiidalaa, farra empaayeraa, farra kolonii, farra abbaa irrummaa, gabrummaa oofuudhaan hiree murteeffannaa saba Oromoo mirkaneessuudha, dhugeessuudha jedha. Bu'urri kana. Kun immoo dimokraatawaa. Ilaali, ripaablika ta'uu qabda yoo jetteen bakka uummataa murteessaa jirta. Asitti immoo Itoophiyaa keessatti jiraachuu qabdas jettee yoo kan murteessitu ta'e. Fakkeenyaaf ammas akkanaa kun let's say carraan kun dhufeera jennu. Uummanni carraasaa ofiin akka ofii murteeffatu ga'eera. Gaafsan dhaabni keessan bakkam dhaabbateet uummata kan filadhaa jettuun immoo maal jettuun isin? Sanatti si ufuufan. Amma essentially yaanni kuni hiree murteeffannaa Oromootiif qabsoofna kan jiru kun anaaf yaada kootiif mooraalii dimokraatawaa waan lama fudhadheera. Kana fudhadheera. Waan lama garuu naagaleera. Tokkoffaa maal jechuudha innumtiyyuu? Hiree murteeffannaa jechuun inni maal jechuu akka ta'e daawwattoota keenyaaf nu ibsi. Lammaffaa immoo odoo carraan sun argame akka dhaabatitti isin bakka dhaabbattu. Isatti si ufuufan. Kana yaadni kun akka yaadatitti dimokraatawaadha siin jedhee jira. Uummataaf kan kennu. So maalidhaa qabsumti sabboonummaa sabaa irratti hundaa'eyyuu bu'urri isaa kanuma. National self determination. Saba kan ta'e cunqursaas haa ta'u, koloniinis haa ta'u, bulchiinsa alagaa jala qaamni gale kamiyyuu hiree murteeffachuuf mirga qaba kan jedhu konvenshinii idil addunyaatti labse tokko. Mirga uumamaatii jechuudha. Gara biraatiin heera keenya keessatti dhugoomeera. Mirga heerri beekedha jechuudha. Kanaaf inni kun akka dhugoomu qabsaa'uun sirriidha jedheen fudhadhee hiree murteeffannaa jechuun sabatu aangoo olaanaa qabaata. Sabatu fedhii isaatii waan barbaadu murteeffata. Yoo barbaade biyya walabaa, yoo barbaade immoo
walqixxummaa irratti kan hundaa'e federeeshinii dhugaa keessatti jiraachuu sabatuun murteessaa jechuudha. Ammas qaamni lameen leetsee qaamni lameen jira. Yeroo sana filannootu uummata. Ammas beekeera san walii galleerra waan ati jettu kana hundattiyyuu ifaadha baay'ee gaarii gooteen nu ibsite. Hanan gaafachuu barbaade garuu maalinni gaafa bakkas gahamu gaafa uummanni carraa lamaan kana keessa yookiin carraa kana keessa filachuudhaaf dhaqu humni lama jiraachuu danda'a. Tokko fakkeenyaaf Itoophiyaadhuma keessatti Oromoon saba kaan wajjin wal qixa ta'ee akka jiraatu biyya dimokiraatawaa ta'ee akka qabaannu an jedhu jiraachuu danda'a. Kuniyyuu dhaqee uummata hin kakaasaa hin dammaqsaa uummanni kana akka filatu gochuu danda'a. Kan biraa immoo lakkii biyya mataansaa biyya of danda'e biyya Oromiyaa jedhu ijaarranna kan jedhu hin jiraatu. Kana keessa dhaabni keessan akka dhaabatitti ati immoo akka nama dhuunfatitti kam lallabdaa jechuun. Kanan ani lallabu Oromiyaa Rippaabilikaa akka ijaarratu. Kunis sagantaa ganamaa akka hin geeddarin abaa'oon. Achuma irrattis. Ammas akkasitti amana. Eeyyeen akkasitti namana. Biyya walabaa ijaarrachuun immoo mirga. No, ani mirgaan qabu hin jenne ani. Inni kun garuu bu'urri dimokiraatawaa kan ta'e inni kun uummataaf haa laatamu. Kan federaalizimiitti amanu hin dhiyyeeffata akkuma jette. Ani immoo Rippaabilika wayyaaf Oromiyaa biyya walabaa ijaarrachuu wayyaaf wannan jee nan dhiyyeeffata. Abaa'oonis amma akkasumatti amana. Eeyyeen sagantaa kana hin geeddarre. Kana jechi akkuma atuu jette kun tokkoffaa UN declaration wajjin wal qabataa mirga uumamaati kan jette anillee nan fudhadha garuu practical wanni jedhamu immoo jira feasibility wajjin waa wal qabata. Faayidaan uummata Oromoo kamoo ta'e maximize ta'a kamoo ta'e irra caala uummanni Oromoo fayyadama kan jedhu namni tokko maal jedhu fakkeenyaaf Oromiyaa yoo xiqqaate sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiraatan wajjiniin hedduudhaan wal daangeessa kan jedhan hin jiru jechaadha. Kanammoo addunyaa amma jiru kana keessa wajjin wal qabate daangan dursee beekame fakkeenyaaf biyyootiin adda addaa daangan isaanii kan beekame kolonii wajjin wal qabate Eertiraa odoo fudhatte amma fakkeenyaaf Ixaalii wajjin gaafa Ixaaliin biyya kana bulchitu daangan amma tokkoon sararame hin jira kan jedhu jira. Lammaffaa Somaalilaand iyyuu odoo fudhatte amma tokko kolonii wajjin wal qabate hin qabu jechaadha. Kan biraati Afrikaa keessatti immoo daangan baay'eensaa recognized kan ta'e AU amma fakkeenyaaf AU charterii AU fudhatte wanni inni baay'eensaa recognized godhee daangaa fudhate san recognized godhee darbaa jechaadha. So kana hunda wajjin walitti qabdanii akka dhuunfattis haa ta'u karaa biraatti laalteerta. Maal jedhama amma harka tokko daangan kun practically ta'uu danda'a. Kan biraa kanumatti immoo gaafii biraa sii dabaluun barbaada. Yeroo baay'ee sabni fottoqeetan biyya mataa kiyyaa ijaarradha kan jedhu saba lakkoofsan biyya san keessatti xiqqaa ta'e yookiin minority saba jedhani manni Oromoo biyya kana keessatti majority kan jedhamu qubsumni isaallee seentarii giddugaleessa irra qubate uummanni isaa diinagdeen baay'een illee achii ba'a. Even maal jechuudha Oromiyaan hin fottoqa gaafa jedhamu Oromiyaan fottoqa moo saboota kaanturraa fottoqa kana hundayyuu mee walitti qabiiti. Ayyee gaafii baay'ee na gaafatte yoon irraa fadhe gidduun na yaadachiista. Ammoo gaafii bu'uura waan ta'eef xinnoo ishee yeroo naa kennita akka maaliif bu'uurri qabsoo keenya bakka kana waan jiruuf uummanni keenya illee namoonni nun hubatin illee akkasitti akka nu hubataniif carraa kanatti fayyadamee dubbachuun barbaada. Ka jalqabaa feasibility sana dursaayyuu immoo feasibility caalayyuu wannumti hiree murteeffannaa kunuyyuu faashinii darbeedha. Oromoon fayyadu. Hin fayyaduun jedhe malee faashinii darbellee hin jenne. Kan biraa ittansii dabalaati. Namni kana deeggaru xiqqaadha. Oromoon baay'een biyya walabaa ta'uu hin barbaadu. Yaadonni jedhan jiru. Isa kanarraa isii ka'a. Uummanni bal'aan hin barbaaduu fi ni barbaadaasaa carraan laatameef ilaaluun qaba. Tokkoffaa significant qabsoon godhameera. Hiree murteeffannaaf. Namni du'eera. Qeen Oromoo baay'een barbadaa'eera. Gaarreen Oromiyaa keessaa bakka baay'eetti dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'eera. Kufanii jiru jagnoonni baay'een koozii kanaaf. Kanaaf yaanni kun yaada fudhatama qabu miti yaanni jiru kufaadha kanaaf. Namni baay'een hin bituu isa
evidensiidhaan ilaalla. Hiree murteeffannatti fidne gaafa uummanni sagalee bilisaan kennu sana eentu deeggara eentu hin deeggaru amma asirratti tilmaaman namni baay'een yaada kana hin deeggaru yaada jedhu irraa haa dhiifnu jedheetan. Kanaaf qabsoon keenya bu'uurri akkan duratti sii kaase carraa kana uummata cunqursaa jala tureef fiduudha. Akkuma uummata Iskootlaand kufaa godhuu danda'a uummanni. Riferendamiin durattuu kufaa godhuu danda'a. Fakkeenyaaf ABO'n otoo akkamaatti ukkaamamuu baatee paartii siyaasatti miti galmaa'e miti heera biyyattii fudhatee miti heera kanaan dorgome Oromiyaa walaba taateen ijaara sagantaa jedhu qabaatee himmoo yoo yaanni uummataa nu bira hin jiraatu ta'e. Seegale dura paartichumtuu aangoon argatu caffeen dhuunfatu. Yoo uummanni keenya sagantaa ABO kana deeggare tokko agarsiiftuun ABO filatamuudha. Achirraa kaasee caffee galeet immoo kan itti aanutti deema. ABO'n of keessattuu laalee hin fayyadu yoo midha guyyaan kana gaafannu kan jiru lama sadaffaa caffee sanaan yoo caffee to'ate jechuudha. Gaafii kana dhiyeessa. Kanaafuu inni kun isteeppiin kunuu jira akka itti deemamuuf. Inni biraa fiizibiliitii isa jiru sana baay'ee nama baay'eetu dubbata. Keessumattuu dura kan kaaste jaalleen jiran wanti ABO'n itti adda bahee tokko kana. Wanti kun fiixan bahuu hin danda'u qabatamaan. Oromiyaan lafa bal'aa sabaaf sablammoota baay'een daangeffamti. Biyyootas baay'een daangeffamti. Sabaaf sablammoonni Oromiyaa irraa intarastii qabu. Kanaaf jecha yoo nuti walaba taane mootummaan Oromiyaa tokko gidduu kanatti walaba ta'e hunduu nutti ka'a. Ugoomuu irratti. Inni biraa immoo caalatti Oromoon saba bal'aa waan ta'eef saboota kana wajjin yoo jiraate fayyadamaa ta'a diinagdeedhaan yaadni jiru hin ka'a. Kan diinagdee boodan itti deebi'a ni danda'ama kan jiru sana jala muree kanan sitti barbaadu jalqaba yoo jaarmiyaa siyaasaa saba tokko bilisoomsu ijaartu nama 19 taatee walitti dhuftu mul'ata qabatteeti ni danda'ama jetteeti. Otoo uummata bal'aa bira yaadni kee kun hin gahin mul'ata qabatteerta. Saba koo kan baasu bilisummaadha jettee gaafa kaatu mul'ata qabda. Laaltee jirta jechuudha. Saba dur birmadummaarra ture birmadummaan isaa immoo gabrummaan sarbame biyya aadaa guddaa sirna mootummaa gadaa jedhamu qabaataa ture. Inni sun humnaan jalaa cabe. Sabni sun guddaadha dachee bal'aa qaba. Deebi'ee biyya ofii dhuunfachuu ni danda'a. Mul'ata jedhu. Sagantaan ganamaas isa kana. Baay'ee sagantaa ganamaa waan jedhu kanarratti Dr. Diimaa fa'aa wajjin haasa'een ture. Isaani actually self determination perspective saniin laalle hiree ofiin murteeffachuu kana akkaataa saniin ol keenya jedhu hireen ofiin murteessuu kuni fottoquu yoo qabaachuu baate guutuu murteettee amantaati himtiyyuu.